هاتي يا أظهرنا تنقلفتين دوت قبرتي قالت أظهرنا تنقلفتين سنغالي أظهرنا تنقلفتين ما نبار أكا كيسن كوبا في جارتان ما نجارتشون أصو بيتشون نتي بردو هاتي يا بيتي أصو كيسن رفين كيسا دوت بار إنقال الدنيسي ما كان كما أبا فرر كفالين أبو كان بيل أبو حجي عمره غوثيسو بيل لما سيني في هنقاتي دوت بار حرم إني جلتاين عرب سكانا وادا وليسيني هنقاتي دوت بار كنو وادا سن فادرين يوكنا براديم إسين هنقاتي دوت مال داتا نسي أنا المهاد هاتي برابيلو تنتور بار المهاد بيل سوار دارسو متيا نما أبرا ترى ماتي كي ياجراتون بيل لما ربي تسي هنكسي بكما ما بيانجرو كنا بيل لما ربي تو هنكسي مالي أنا متي وادا غالي في توريان بري كوبيزة في توريان أنا بروسوسي باسبورتي باسو في رجرو رب بيل لما ربي هنكسي فرات ماني علمي كيسي إجارة انتو جاي ربي من أوفي فروتي دكانا قبريتي فراتي ربي نرى فراتي غاري متي وني كنا وار ربي سمير نما مكرنا قبضا والله تو تكيسا نمرا قبضا أشير أول سيتاني أنشأتان أصلي فيدا اتداول له مارة إندزي أينت مود أين فهم توت يولنا أشير في فيدا له والبين اسم بيكونا ترياتني وسوشيرو نمطين قلنا كوان في سنرجنة اتداول له الفاجرة تراوية ثلاثة جرا غاري مون نكذي مجامع كان عرفتي يا رفسان يوفر قبات لا في الرثاء يوجرات والله أنا واتك كله سنغوني هم اللي نغون هم توصلن قب yoo akka carraa ta'e fira qabaate haadha abbaa eessuma obboleewwan qabaate dhooga ana na haadha rabsu akka artii qabti rabsin yookaan immootu waan biraan godhan ol kenna annama hamtuu guyyaa tokko fiti yaadi wallahi yoo rabbii kiyyatti kenne torbaanitti irraa argadha saa ilame orfatti irraa argadha kakadhee isinitti himan wallahi kakadhee isinitti himan فري مجاثني يوجراتن أنا نهارف سورة كوميتي نهارف سورة كوميتي يوكان يجو وإذا رب سولي أول كنّه والإنترنت على ده بس ما أنا ما ربي إنكتله ربي راك أبو لالتن أنا كت ربي كي يجافت بيكا فنيان كبيا كت ربي يجافت بيكا هم بيكا ما رأيك عالم وجودنا كره هنا كره Enggak ada gaf shekaro bedina nagarre ana kit rabbi ndirke gafa do himbeka wallahi himbeka anna namantuko yonamni lafaka ena terrorize akit olkenu beka qatali ibn marabsu so mucan daimumma to akara gorara ana abban barbade wali jige mana hadufu amare እንደዛ አይነት አማርኛ ተውት ana abban fere mana banate nafidu ndando sodaadhalee deebii deebisallee hin jiru aarallee deebii deebisaa hin jiru inda gaxaami namni ucaasanii yaadu yoo jiraate sirigale miti fira yoo qabaate hiriyoon itti dhiyaatan yoo jiraatan sirigale mi gorsa hintuqullee oomarrattillee waliin geennu waa takkallee hin jenneeni ana akkuma nama kiyyaa gaaf kanillee gastii fidee wajjiin qoose hamtuu takka afaan kiyyarraa hin baane isaaf firoomsallee jechuudha Sinigalemi. Annama mana ujolle daa'imman miti nama mana guddaatu hindaqwan. Mana abbaa fere kootu yaaniin nama abbaan fere afaan yoo bare kootu ana na arrabsu halkanii guyyaa homaa rakkoon qabu. Namni na arrabsee ifateetu mana dhiisa keennamii kaan baatu. Ani yoo akka Oromoon na arrabsu deebisuuf innatti ulfaata. Xiqqasho yoo feemata ta'ee homaa rakkoon qabu. Sinigalemiti. Akka Oromootti yoo Oromoon arrabsu natti ulfaata dhuguma isinitti maan Oromoo keessatti yoo ijoolleen hargeen arrabsullee xiqqoo natti ulfaata yoo ijoolleen teenya ta'a arsii labsumoo baay'ee tokko na dabbar bakka jiruuf wallaalaan isin gale miti ijoolleen arsii fi komando ijoolleen arsii baaletu yoo na arrabsitu mataa kana na dhukkubaan hin danda'an isin gale miti osoo kiyya haga fedhe yoo waa balleesse osoo harargeef arsiin na arrabsuu baatte natti tola waani hin beekwa ani gandummaa fi miti kutaa kaan achi qabee kaanaaf qabuuf miti arrabu ijoollee teenya taarsii tifta harargee hin danda'an natti hin tolu yoo harargee arsiin na arrabsitu hin beekwan waan hin beeku addaan isin qoodu fi miti
amma namni kutaa hundayyuu mana arrabsaa miti gizee ijoolleen teenya taarsiitii fi taarargee arrabsu irratti hin tolu keessattuu ijoolleen arsii yoon arrabsu irratti hin tolu isin galee hin beeku waan isinirraa dhaladheef haa ta'uun beeku gizee ijoolleen arsii na arrabsitu na dhukkubaan namni gaafa dhukkubu gizee osi kenne mootu si fuudhaa jechuudha farra qalbii nama gizee cabsitu hin cabda ani argee beekaan intaloon takko ijoollee arsiitii na arrabsite abaaree makiinaan dha'ee duutee beektan wallaahi dhuguma isinitti makkuweetii kanatti miskiina mana madaami sanuu koomentiyyaatti na arrabsite sheeka guddaa ka arsii karee gada na arrabse argitan torbaan osoo hin gahin hidhame jechuun uf dhaadufii miti isinii galee miti ijoolleen keenya ka arsii akkuma gizee na arrabsan na dhukkubu yoo waa jedhan irraa argadha isiniif yan enee lannaanteeno haati tiyya duute arrabsite faarsite hin deebitu atti godda hin godda amina isintu godda amaaf yan amma haata tiyya ati yoo gafeete yoo arrabsitellee hin deebiftu yoo faarsitellee hin deebiftu duute khalaas Allah yarhamu rabbi haa araaramu sinigalee rabbi haa araaramu garuu batiitinaa mixayyiqaachuu mana ijoollee daa'immaniiti miti abbaan fedhe yoo mana banatee kootu jedhe nama waan akkasiitillee miti namnillee nama waan akkasii wannoo jedhumi nama arraba sodaa miti maal jee waan akkasiitiin mana namallee dhaqu miti dhaqellee hin beeku hin dhaqullee sijjammar abbaan fedhe mana yoo banate mana nama akkasiitanii miti deebillee namaa deebisuu hin barbaadu sigalee garuu inda hasaab jechuudha ani hamaa nama tokkollee hin qabu hamaa mucaa sanillee hin qabu takkallee umrii kiyya waan jenneeni jedhuufillee hin taa'u waa irratti waa jedhuullee hin qabu bar namaaf waa jechuuf mikinaata qabaachuu qabda bar namni natti ka'u arrabaan namiidhu annama sanii yaadda'uu eegale beeytanii badaa namni maal naan jedha jedha inni amma fakkeenyafi namni kun ufumaa lafaa ka'ee na yaabbatee gaaf kaan uguritti gufate namni qubanatti qabe ani rakkadhee bara nama akkatti namaanuu waayee qabee rakkadhee bara aslitti boyyaa namni barraayiduma wayii na qoree ani sinii galee miti angizee namni waanaan jedhu jechuudha wallaahi ka rabbiin kiyyan argu nama na arrabsu sanii yaaddaa bar ufiifi miti amma namni gizee na arrabsu waan miidhamu itti fakkaata waan an miidhamu itti fakkaata namni no waan arrifadhu itti fakkaata namni akkasii miti wallaahi rabbi na arga ajanda siin barbaadu hin argitan kun isin girri siin barbaadu namni bar yoo manni jaraaga qorree 200 deebi'e bar kaan jedhee wannoo dubartiitu jira jedhee maarroo maal ta'e jedhee kaan namaan faa waliif bu'ee nama kana fidata nama faa uf arrabsiisa baru ijoolleen mana hiriyoota kiyyaatu feemasoonu akkas godhanii bar ani durumaanillee gizee namaan wallole kama dhugaayyoo waa badan namaan wallolaa ture takka ajandaa barbaacha manni kiyya qorre jedhee umrii kiyya keessa namaan walloleen beeku balama wayii deemu wayiitu natti dhufa sanuma keessa walitti duullamane loluma amma dura tare kam keessattu ajandaa barbaacha namaan walloo jedheen beeku umrii makiyya guutu amma an riizinii dhabe amma mucaa kana badaa jaalachuu kiyya badiidha gizee inni waa wannoo jedhu koomentii godhuufi badiidha gaastii wajjin haa ta'uu badiidha badiin an qabu yoo jiraate akka badiititti an ufitti ilaalu yoo jiraadhe ufitti qabu jaalachuu osoo hin beekin nama naan taane nama na jibbu nama ergama qabu jaalachuu munki yoo akkas waan akkasii malee ani wallaahi nama oromoo kamiyyuu shira hin qabu shirallee hin beekuu tiyya fuultakke matana shirri an beeku takkitti yoo jiraadhe maalinni yoo aare rabbii kiyya quuxesu issoon takka rabbiin kophatti illee nama gaafadhe fillafiit illee gaafadhe rabbi na saalfachiiseen beeku kadhattu argattu an bar nama yaa rabbi ara leenca buusi yoo jedhe osoo maan hin beekne dhufee amaarri faa leenca naa kennu yoo rabbiin garaan kadhu waan biraami leencuma kun abbaan fedhe kennaa oolu keessan janajjananiitiin hin kennisiifatan kana kabeeri namni nama laalu keessan diyaasbooraa janajjanteetiin hin kennisiifte oh my god akka wani dhufee sapiraayis godhe oh my god jettu kana irribumaa ka'ee dhufee zaaree ambassaa asfalligoonyaan ilaa yoo jiru bar dhufee yoo oromoo dhabamte amaarri gattu qaawwalte no problem jechuudha so
ammallee ani mucaa wallahi hamtuu isallee hin qabu ye zaahiruma daa'imuma jedhee ijoollee taawwan jaaradha addatti wanni ani naannawa isallee ijoollee sirkaa ta'uu beeka malee gootota akka ta'e hin beeku nama jala deemee nama qoratuu mitillee abditti madhee ture yudheen gadda abdiin irraa qaba yeroo dubbii agar hin deddeeffatin abdillee malaa hin dadhabde achumaan calliftee beera jala ooltii dhiira qabuu hin dandeettu amma achoo beera nurratti manna abditti himadhee ture yoo amma har'a guyyaa kana natti dawwalanii dhaqee laale hin agarree yoo duraan na fiduuf natti dawwalan achi gasti isa abbaa abdallaa tokko na dawwala dhaqee gisee allaalu akkatti ani aslii achiin keessa kaa'ee haadhaatiin keessaa baasee maal waati yoo dalagaa ufiitiin waan rabbisii godhataa jirti eessatti keessa baasa sinigale miti waan hin fakkaanne gisee jedhu stoofurullaa jedheetuma biloog godhee itti dhiise jechuudha. Innaa ani ijoollee sirkaa baay'inaan ijoollee seerata arsii keessaa ijoollee sirkaatiif ijoollee baalee hojii nyaadhe. Takkaa ijoollee arsii ijoollee sirkaatiif ijoollee baaleetiif walitti illee bu'ee beeku dogoggoreetu miidiyaa kanatti dogoggoree walitti mufannillee hin beeku. Karaa kanatti hamtuu badduu baay'inaan karaa baaraa kana taraa 11 deemee ijoollee baaleetiif ijoollee sirkaa hojiin dabarse. Annama obboleessa kiyyatti ol jaaladhu qabaan mucaa gaadoo guna umariin kadhiyoo kana wannoon kireen immaa gubbarraa itti kufeetiin ajjeese abbaa ijoollee meeqaa jechuun ijoollee sadiitti fakkaata. Gaafa obboleessi isaa fuudhu shooddeen beeyti ana jaalate sinigale miti wajji nyaanne wajji dhuyne wajji rakkanne wajji beelawne sinigale miti ani akkuma arsiitittu ijoollee teena tabaaleetiif tasirkaa sana ilaalchi hanqamuuf kabiraati. Arraba gisee namni biraan arrabsu hedduu natti ulfaatan yoo ijoolleen arsiitiif ijoollee hargeetu natti ulfaata. Saniif gisee jarri na arrabsan zoor jedhee hin laalu dhaqee hin laaluan ignoor godhee bira taraan. Because namni jaalatu tokko si arrabse yoo qalbii itti cabde nama santu cabde.